الله الله يا الله ألا يا ربي خالقا يا موتي دجي سمين هندنو سافقا جولي تنمي نوكا چلچي داندي أكا daa'imni fakkeenya gaarii warra isaatirraa fudhata akkaataa jiru jireenya irraa hubata sodaa rabbii fi amantii irraa barata isin qaceeluun ilmoo teessaniif furmaata. Hawaasa guddaa jijjiiruuf mana keetirraa eegali seera guddisaa qur'aana rabbii irra laali. Marfee iimaanaa qalbii isaanii tallaali. Hawaasa guddaa jijjiiruuf mana keetirraa eegali seera guddisaa qur'aana rabbii irra laali. Marfee iimaanaa qalbii isaanii tallaali. Toohida rabbii qabsiisii daa'ima qalbii isaa jiisi rasuula rabbii onnee isaa jaalachiisi. Diina uwwisiisi qur'aana rabbii barsiisi. Barnoonni ifaa guddaadha daa'imman keetiin jaaladhu isaan barsiisi bakka dhiiraatiin gayadhu irra jabeessi hankana wanni hin dhaammadhu. الله الله يا الله ألا يا ربي خالقا يا موتي دجي samiin hundinuu saafaqa ijoollee teenyamee nuu qaceelchi daandii haqaa. Mi'eenya jiru muslimaa nama dandamee hubata koottaa dammaqaa haa wal garsiifnu akkaata diin kanaan malee hin jiru karaan furmaata. Namuutu ilmaan daddalee alatti firraa bobbaasa rakkoon nu seenee wayyaa cinqii hawaasa dhaloota dhufuuf maalimee furmaanni isaa. Ijoollee teenya yaa ijoollee yaa ijoollee ilmaan muslimaa diin keenya kufee mee abbaan isaa eenyuma koottaa kaafnu hin jiru abbaan saanuma. Gariin namaa ni yaadaa daa'imatti yaadama. Ibiddaan gubee cafaqee uleedhaan tuma cafaquu bichaan furmaatan ta'uu yaa namaa. Daa'imman gorsuu dhiisanii warri uleedhaan tuma ulee xiqqeessaa mee gorsaadhaa waatti hima uleen gabroomsuu hin feetu sammuun daa'imaa. الله الله يا الله ألا يا ربي خالقا يا موتي دجي سمين هندنو سافقا ijoollee teenyamee nuu qaceelchi daandii haqaa. Sammuun daa'iman barattee abadan hin irraanfattu gaarii fokkotaa waan feetellee wuutti qoostu tapha guddatus ni fudhata waan gorsitu qur'aana rabbii akka jabaattee barsiiftu. Kaafirri qabsoo jabeessee takkaatuu irraa laaffanne diin kana dhaamsuuf hin jiru wanni hin hojjenne rabbiitu tiisaa kaafirri takkaa laaffanne. Hirribaa ka'uu dadhabne foolee muslimaatti dhabne ifirraanfanne maalummaa isaa dagate islaaminaarraa hin jiru wanni hubate. Hirribaa ka'uu dadhabne foolee muslimaa dhabamte ifirraanfate maalummaa isaa dagate islaaminaarraa hin jiru wanni hubate. الله الله يا الله ألا يا ربي الخالق يا موتي دجي سمين هندنو سافقا ijoollee teenyamee nuu qaceelchi daandii haqaa. الله الله يا الله ألا يا ربي الخالق يا موتي دجي سمين هندنو سافقا ijoollee teenyamee nuu qaceelchi daandii haqaa. الله الله يا الله ألا يا ربي الخالق يا موتي دجي سمين هندنو سافقا Joollee teenya mee nu qaceelchisaa hundi haqaa. Waan namni arku ta Rabbiin hin argine. Sa mucaan maal haasoyti? Waan ija hin qabne ta nama agartu. Man rabbuki? Way akkamumaan tehe lallaaftuu naa laali kaasa. Jajjabduma qofa na hiita. Maali maali dhagaadha. Aboo ani hibboon tantee jajjabduudha ati nama dhibdu. Ee tana niin beeka. Maal? Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim Alhamdulillah Wassalaatu Wassalaamu Alaa Rasuulillaahi Sallallahu Aleyhi Wassallam Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Daawwattoota keenya kanneen ilmoo qabdan Rabbi ilmoo teeysan diin isinii haa barsiisu isiniifis haa qaceelchu hiree siidhaatii fi hiriyyaa siidhaatis Rabbi isinii haa tolchu kanneen ilmeen ilmoo hin qabne horee Rabbi isinii haa kannu Ni'imaan addunyaadhaa guddoon eega fayyaatii eega iimaanaatii raahaan ilmoodha ilmoo Rabbiin isinii haa kannu isiniin jechaa anis har'a ilmoo tiyya intala tiyya Teysiiraa qabadheetiin dhihaadhe wajjiniin haasawa gaggeessuudha yaana keessummaa haarawaan qabadhee dhiyaadhe Wanni kun yoo nifi xiqqaatte sagantaan tun wanni irraa barannu sagantaa abbaan ilmoodhaa wajjiniin haasaawa godhuu akka keessummaa biraatitti wal haaseessuu waan ja'amu asumaanuu abbaan ilmoodhaa wajjiniin taphachuu abbaan ilmoo waa barsiifachuu waa gaggarsiifachuu akka fakkeenya nuu taatu anilleen dirqama san guutuun raawwadhe jechuu kiyyaa miti cinaallee raawwadhe jechuu kiyyaa miti Hangi har'aa kun hanga tokkollee yoo nifirraa tehe insha Allah anis ittiin fufa isinis itti fuftanin isiniin je'a. Anaa fi ilntala tiyyaa wajjiniin turtii gaarii. Masmuki. Ismi Teessiraa Sheikh Jamal Hajji. Man rabbuki. Rabbi Allah. Wamaa diinuki. Diini al Islaam. Waman nabiyyuki. Nabiyyii Muhammadu Sallallahu alayhi wasallam. Maasha Allah. Arabiidhaaniin seensa akka nuu taatuuf waa'ee Arabiidhaatiin gaafadhe. Waan amma dubbanne kanaa fi kana fakkaatan afaan Oromootitti deebiseen gaafadha. Maqaan kee eenyu? Maqaan kiyya Teessiraa Sheikh Jamal Haajii. Teeysiira, amantiin tee maali? Amantiin tiyya Islaamummaa. Rabbiin kee eenyu? Rabbiin kiyya Allah. Nabiyyiin kee eenyu? Nabiyyiin kiyya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Akkana gaa. Mee Teeysiira, Rabbiin kan kee eenyu jette? Rabbiin kiyya Allah. Eenyu si uume? Rabbiin na uume. Isaan si uume? Ee. Inni meeqa? Tokko. Rabbiin tokko? Ee. Dhugumatti? Ee. Ni beekta amma tokko? Ee. Eessa jira? Arshii gubbaa. Arshii gubba jira? Ee. Mee akkami jira arshii gubbaa? Ee. Akkami jira arshii gubbaa? Arshii gubbaa akka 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 isaan malee jira. Akka isaan malee jira? Ee. Akkaataa itti jiru hin beeknu nuti. Ee. Rabbiin nyaatee ni dhugaa? Akkamitti akka jetta? Rabbiin hin nyaatuus, niis hin dhugu, niis hin fuudhu, niis hin dhalu. Hii. Saniif Rabbiin nyaatee dhugaas hin je'anii? Ee. Sa duuba duuba teeysiraa? Rabbii kan kee kana? Ijaan gartee hin jirtu bifa saati Funyaaniin suuftee hin jirtu shurufkaa saati Gurraan dhageessee hin jirtu sagalee saati Afaaniin dubbiftee hin jirtu zaata saati Arrabaan tuuyxee hin jirtu dhandhammii saati Harkaan tuuyxee hin jirtu zaata saati Jireenya saame maaliin beeyta Jireenya saame maaliin beeyta. Rabbii kiyya mallattoolee isaatii fi uumaalee isaatiin hin beeka. Rabbii kiyya mallattoolee isaatii fi uumaalee isaatiin hin beeka. Mee mallattooleen isaa san maalii fi maal faadha? Mee mallattooleen isaa san maalii fi maal faadha? Mallattooleen isaa halkanii guyyaa fi aduu ji'a faadha. Halkanii guyyaa fi aduu ji'a faadha. Mee uumaaleen isaa san maalii fi maal faadha? Mee uumaaleen isaa san maalii fi maal faadha? Uumaaleen isaa dachii, samii fi waan keessa jiraate hedduu tana faadha. Dachii, samii fi waan keessa jiraate hedduu tana faadha. Maasha Allah, maasha Allah. Rabbi kanaan beekne jechuudha. Eh. Hogguun fi Rabbi beekne, Rabbiin kan kee Allah jettee mire? Eh. Amantiin tiyyoo maal jette sireef? Amantiin Islaamummaa. Maasha Allah. Kam arkaanul Islaami? أركان الإسلام خمسة. وما هي؟ وهي أولا hayyee شهادة الله لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ثانيا؟ ثانيا إقام الصلاة. ها، ثالثا؟ ثالثا إيه. إيتاء الزكاة. رابعا؟ رابعا صوم رمضان. خامسا؟ خامسا حج بيت الله الحرام من استطاع إليه سبيلا. Arkaanni Islaamaa meeqa? Shani. Shanan. Shanan. Tokkoffaan. Tokkoffaan haqaan gabbaramaa Rabbii tokkicha malee hin jiru jechaan ragaa bahuudha. Muhammadiis ergamaa Rabbiiti jechaan ragaa bahuudha. Lammaffaan salaata dhaabuudha. Sadaffaan zakaa kennachuudha. Afraffaan Ramadaana soomanuudha. Shanaffaan? Shanaffaan namni danda'e mana Rabbii san dhaqanii hajji, mana Rabbii kabajamaa san dhaqanii hajji godhuudha. Maasha Allah, maasha Allah. Teessiraa tiyya. Rabbi diin si haa barsiisu. Amiin. Rabbi diin si haa barsiisu. Amiin. Mee anis du'aa naa godhi. Mee maal naaf du'aa naa godhi? Rabbii abbaa kiyya kana riskii guddootti kan. Amiin. Rabbii abbaa kiyya kana akka na gambisa, akka na gammachiisa kanatti isaas haa gammachiisu. Amiin. Amiin. Yaa Rabbi, abbaa kiyya kana riskii guddootti kan. Amiin. Yaa Rabbi, abbaa kiyya kana jannata firdaus irra kaa'i. Amiin. Yaa Rabbi, abbaa kiyya kana akka na gammachiisa kanatti isaas haa gammachiisu. Amiin. Yaa Rabbi, abbaa kiyya kana riskii guddootti kan. Amiin. Yaa Rabbi, riskii guddootti kan. Amiin. Yaa Rabbi, abbaa kiyya kana maallaqa gurguddaatti kan. Amiin. Maallaquma qofa naa kadhattaa, teessiraa? Waan biraatiin naa kadhadhu fa'a. Rabbi abbaa kiyya kana umurii isaa dheeressu. Amiin. Yaa Rabbi. Mee akkinin jee, du'aa tantee Rabbi nu haa qeebalu. Obboleeyyan ni qabdaati? Hee? Obboleeyyan ni qabda? Ee. Ka dubraa meeqa qabda? Dhalaa meeqa qabda obboleeyyan? Hee? Meeqa qabda? Dhalan qabu. Hin qabdu? Suma takkittiidha? Ee. Ka dhiiraa hoo meeqa qabda? Ka dhiiraa moo? Ee. Afur hin qaba. Afur. Eenyu feeni? Hee? Maqaan isaanii eenyu feeni? Maqaan isaanii tokko Abdulwaabi, tokko Mujaahidii, tokko Masuud xiqqaa, tokko Abdulaziz. Abdulaziz. Abdulaziz san ilmi isaa eenyu? Hee? Inni abbaa eenyuti? Abbaa Umar. Abbaa Umar eenyu? Abbaa Umar Abdulaziz. Abdulwahaab abbaa eenyuti? Abbaa Muhammad. Muhammad eenyu? Muhammad ibnu Abdulwaab. Maasha Allah. Sagalee ol fudhadhu ji'uma, maasha Allah. Teessira waan ni qaraatee jirta, alifaa fi kitaaba qaraatee jirta? Ee. Isaan geesse? Ani kitaaba guddaa seene. Kitaaba xiqqaa fixxee guddaa seentee? Ee. Eessa geesse mee, bakka tami? Hee? Mee suuraa kam, bismillaa kam jirta? والمرسلات. والمرسلات. Qara'uu ni dandeessaa mee والمرسلات san? Ee. Haa, mee na dhageessisa, sagalee ol fudhu mee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا. فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. Khalaas, ni giya, maasha Allah. Alifa kana hiikkaa isaatii wajjin beektaa? Eh. Mee jii hiikkaa isaatii wajjin. Alif asadun leenca, babatadun daakiyyeedha, taataayuun kalootaadha, jiim jamaluun gaala, haa hamaamatun adariidha, haa haruufun hoolaadha, daal dajaajatun lukuudha. Maasha Allah, maasha Allah. Sagantaa dhufe ganaadha jenna. Mee teessira asiyya sagantaa fixanne, wanni si hafe ni jira? Eh. Maaltu si hafe? Hibboo fa'a. Hibboo si hafe? Eh. Hibboo ijoolleen si yaamamu duuba ana gaafatta. Lakkeessumaan gaafadha. Ana moo? Eh. Ooy, ani hibboo maaf na gaafatta duuba? Anuma gaafatta? Haya, mee na gaafadhu khalaas. Haya, Hibboo. Hibbakka. Hibba kana taate tarbii dhugaa taatetti kijiba taate. Waan namni argu darbii hin argine. A'aa, waan rabbiin arku ta namni hin agarre jiga. A'aa. Waan namni argu darbii hin argine. Samucaan maal haasoyti? Waan namni arku, namni barnaafisi nuti namaa mire? Eh. Waan namni agaru ta rabbiin hin agarre naa beeki? Eh. Hin jirtu. Jirti. Ni jirti? Hin dilaa'in. Hin dilaa'in, rabbiin nama hin dhiisu. Hindi hin dilaa'u. Hin dilaa'u. Waan dhugaatii? Eh. Taa'i. Taa'i teessira. Hin taa'u. Eh? Hin taa'u. Hin taa'u. Mee maal jette, irra deebii, bar namaa si dhaggeeffachuu jira. Waan namni argu ta rabbii hin argine. Waan namni arku ta rabbiin hin agarree jira. Eh. Allaal tanatti hin seenu naa himi firra. Biyya naaqan. Biyya. Eh. Naaf himtaa gus? Eh. Waan namni arku ta rabbiin hin agarre. Eh. Haya, biyya laal guutuu biyya addunyaa sii kanneewu. Biyya addunyaa guutuu argadhee maaltu naaf miti, walumaa naa geessu. Manama. Manama. Way akkamumaan ta'e. Way akkamumaan ta'e. Manama rabbiin hin arku? Eh, hin argu. Akkamitti? Rabbiin ni ciisa. Ni rafaa'e? Eh. Rabbiin ni ciisaaye? Eh. Hin ciisu, hin rafuusi rabbiin. Inni sin rafu, inni sin dhugu, inni sin dhalu, inni sin fuudhu. Ahaa, rabbiin hin rafu kaaye, manama rabbiin hin arku, dhugaadha, dhugaadha, dhugaadha. Barane haalaal akkamumaan ta'a jeetiin duran. Aboo, ani hibboon tantee jajjabduudhati nama dhibdi. Ammas ta birame. Hibbo. Hibbaka. Hibba ganda kijiba taate rabbii dhugaa taateetti kijiba taate. Yoo bishaan seetin jiitu yoo ibidda seetin gubattu. Meetti deebi. Yoo bishaan seetin jiitu ibidda seetin gubattu. Bishaan seentoos hin jiitu. Eh. Ibidda seentoos hin gubattu. Eh. Beeka kaatan. Maal? Ija. No, ija teetan ija ibidda si qabe hin gubattu. Ija tana moo? Eh. Hin gubattu. Yoo bishaan sin hin jiitu. Ni jiiti. Duuba ijaa miti. Ahaa, ijaa miti. Ee, dhugaadha, yoo neef ibiddatti qaban. Waan ibidda yoo neef ibidda ibiddinis hin gubu waan san. Eh. Maali, maali, dhagaadha. Dhagaa yoo bishaan seete jalaan daddabu hin jiru bishaan. Ahaa, ni Yoo ibidda seete hin gubatu. Ee, ni oowwa, ni gubata. Hin gurraachuu. Ni gurraachomee ee harke dhandhaarraa fa'a. Haaya, mee naa himi firraatummaan. Biyya naa kan. Biyya seeqannoo? Eh. Seeqanne. Maal? Makka. Hajji. Hajji argadhee maaltu naafe miti, walumaan nun waa geessu gaaddittuu. Ahaa, gaaddidduudha. Gaaddittuu yoo bishaan seetee jiiti. Allan jiitu ee. Yoo ibidda seetee gubatti. Hin gubattu. Duuba. Waay akka humaan ta'a. Haaya, duuba takkallee lallaaftuu naa laale kaasa. Jajjabduma qofa na hiita. Haaya, mee takka ammaas. Hibbo. Hibbaka. Hibba kaanti kijiba taate tarbii dhugaa taate kijiba taate. Waan ija hin qabne tan nama agartu. Waan ija hin qabne tan nama agartu. Eh. Seeqa. Akkamitti na ani ija hin qabu. Eh? Ani ija hin qabu. Ahaa, ee, ija hin qabda. Waan barkaana dhibde, waan ija hin qabne tan nama agartu jette? Eh. Ee, tana niin beeka. Maal? Daawwitii. Beektee. Beekemi? Sirraa hiike gaa takka. Haaya amma takka hiikkadhe haa ta biraa sirraa hiikuun oolu yoo qabaatte ammaas ta biraa. Hibbo. Hibbakka. Hibba kan kijiba taate ta rabbi dhugaa taate ti kijiba taate. Gizeen ol ka'u na jala ol kaatti, gizeen deemu na jala deemti, gizeen gizeen taa'u na jala teessi, gizeen deemu na jala deemti, gizeen taa'u na jala teessi. Ahaa huccuudha kaa huccuu. No. Huccuun tee bar si jala kaatee si jala gad teessii huccuun tee huccuu. No. Hee. No, huccuu miti. Huccuu miti? Haaya. Maali duuba yoo huccuu hin ta'in? Yoo yoo dadhabde biyya naa kan yoo kaa beeki. Ahaa akkasiisa? Taate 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 taate. Eh, gaaddidduu. Beekte. Hiikeefi? Eh, lama dadhabeetiin lama firraa hiike kaa. Eh, guyyaa biraa anaas si hidhuu taa'e rabbi. Hin taane? Ani yoo sin gaafadhu? Na gaafadhu. Guyyaa biraatiin si gaafadha. Daawwattoota keenya egaa sagantaa qophii gaafii ta deebii waa'ee arkaana islaamaa, waa'ee rabbi beekuu, amantii beekuu, islaamummaa beekuu, nabiyyii beekuu afaan arabiitiinis ta'e afaan oromoodhaatiinis intala tiyya taniin asumarraanuu maashaa Allah naatte as jaadhaa isiniin je'u teeysiiraa tiyya wajjiniin dhihaadhe sagantaa akkanaa qophii biraa ijoollee tiyya ta biraa tan hafaniin wajjiniinis dhihaachuu hamileedhaan qabaa inshaa Allahu ta'ala ilmaan bakka jirtanitti ilmaan kun qurratu a'yuni Rabbanaa hab lanaa min azwaajinaa wa dhurriyyaatinaa qurrata a'yunin waj'alnaa lilmuttaqiina imaamaa Yaa Rabbi ilmaan keenyaa fi haadha mana keenyaatiis dasii ijaa nuu godhi. Mu'mintoonni akkana kadhata jedhe. Eh? Rabbanaa hab lanaa min azwaajinaa wa dhurriyyaatinaa qurrata a'yunin waj'alnaa lilmuttaqiina imaamaa. Rabbi warra keessan isinii haa tolchu, isiniifis warraaf isin haa tolchu, ilmaan keessanillee isinii haa qajeelchu, isinii haa bakkaan isinii haa ge'u. Tanaan isiniin jechuu barbaade kottu gaa teeysiraa tiyya taraa takka haa du'aa'iidhaan sii godhaa kottu. Akkasi diin Rabbi si haa barsiisu. Ayyee Rabbi si haa barsiisu. Akkana akkasii. Nagayaan nuu turaa guyyaa biraatiin hamma wal agarru. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أحبتنا في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Turrullee ilmoo tiyya intala tiyya Teeysiiraa Sheek Jamaal Haajiitii wajjini arras qabadhee dhiyaadhe. Namni baay'een kan yeroo wal agarru maaliif sagantaa siidhaa nuun deebisin jettan jirtu. Kan komantii jala barreessitan jirtu. Kan bilbiltan jirtu. Kan ammas ergaa gabaabaa naa keessan jirtu. Ka qalbii keessa qabattanis jirtu ka. Kan natti hin himinis jirtanii miti. In hunduma keessanuu mara keessanuu baga nagayaan dhuftaniin isiniin jechuu barbaada. Dura irratti Teeysiiraadhaa wajjiniin haasa'uu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Kam umruki yaa binti? Umrii khamsu sanawaati yaa batii. Maashaa Allah. Maa hiya nasabuki yaa binti? Nasabii Oromoo yaa batii. Maashaa Allah. Min ayyi manxiqatin anti yaa binti? Ana min manxiqati sharqi harar yaa batii. Min ayyi madiinatin anti yaa binti? Ana min madiinati Awwadaa yaa batii. Maashaa Allah maashaa Allah Afaan Arabiidhaatiin xiqqo shaa isin goonee miti Kanatti aansuudhaan umriin kee waggaa meeqa? Umriin tiyya waggaa shanii bar yaa abbaa kiyya. Ahaa Ati sabni kee maal isa? An sabni kiyya Oromoodha bar yaa abbaa kiyya. Ah wayyaa intala tiyya. Duuba ati Oromoodha warra kutaa kamiiti ati? Godina Warra godina kamiiti? Warra godina Harargee Bahaa magaalaa Awwadaa Yaabati. Ah way maasha Allah. Egaa ilmoo teessan akkuma waa'ee rabbiitis barsiiftanii amantii barsiiftanitti maalummaa isiillee akka hin daganne barsiisuun barbaachisaadha jechuudhaafiin Tanaan jalqabee hubadhaa. Yeroo ammaan dura Rabbiin kee eenyu, amantiin tee maali jechuudhaan jalqabne jechuudhaaf hin je'e. Asumaanuu gaafii takkaan qaxxaamuraan gaafadha intala tiyya. Yaa Teeysiiraa tiyya. Sa ati Muslima moo Oromoodha dura mee? Hee? Ati Muslima moo Oromoodha? Maali gaafiin akkanaa? Gaafiin akkanaa moo? Hayya. Gaafii si gaafadhe naa deebisi kaa. Ati Muslima moo Oromoo? An Muslimaasi Oromoosi. Muslimaasi Oromoosi? Ee. Hayya. Akkamitti? Lachuu walitti qabdaati? Laa. Islaamummaan amantiidha. Oromummaan saba akkamiin walitti damti? Ahaa. Sabni fi Oromummaan waan waani? Ee. Ati Muslimaasi Oromoosi jechuu? Ee. Maashaa Allaah. Akka isin hin jettu dhageessanii waan gurguddaan gariin hin beekin. Waan gurguddaan gariin wal faalleessiti sa'u lakki wal hin faalleessitu. Namni Muslimaas tahee Oromoos taha. Oromummaan dhiiga, Oromummaan dhiiga? Ee. Oromummaan lafeedha? Ee. Kana akkana jetti jechuudha. Islaamummaan amantii waan itti amanan waan Rabbiin buuse. Ee. Akkana maashaallah. Akkanatti ummataan akkam jettaan waan kana hubadhaa jettaan moomee akkam jettaan daawwattoota keetiin? Akkaana nu hubadda kanatti hubadhaa siin ja'a. Akkana kunoo akkana nu hubadda kanatti hubadhaadhaa amantiinii fi sabni waan waan akkasitti hubadhaadhaa isiniin jetti. Hammanaan gurra keessan cala godhuu isin godhuu barbaade. Teessiraa tiyya sagantaa ammaan dura dabarte irratti daawwattoonni laal maashaa Allah siin je'anii ammas bakkaan si haa gahu je'anii du'aa'ii sii godhanii du'aa'ii sii godhan. Ati hoo mee hawaasaaf du'aa'ii namaaf irraan kafaltu? Firraan kafalaha. Mee du'aa'ii godhee faa. Daawwattoota keenya gurra keessan gurra keessan Rabbi gurra keessan Rabbi toltuu sin haa dhageessisu. Amiin. Ija teessan waa tanuma khayrii ilaaltu sin haa godhu. Amiin. Harka keessan quba keessan tanum kanuma toltuu barreessu sin haa godhu. Amiin. Arraba keessan kanuma toltuu dubbattu isin haa godhu. Amiin. Akkanaan isinin jaa daawwattoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Isinii kafaltee mi yaa daawwattoota keenya? Aamiin jechuun isinittuu hin dhaamu gaa tanan an dhaamuudhaan malettuu ni jettanii maashaa Allaahiidhaas achumaan ifi laa hawla walaa quwwata illaa billaahiidhaas achumaan itti as roobsaadha isiniin jechuu barbaadeeti. Haya daawwattoonninis gaa sagantaa du'aa'ii tante aamiin siin jaani teessiraati ja kara barnoota keenyaatti jechaana. Sa gaafattoo sagantaa dabarte irratti waa'ee Rabbi beekuu, waa'ee Rabbi beekuu, amantii beekuu, nabii beekuu kana dubbannee misa? Ee. Finnee mi gaafas? Hin fin. Hee waatu hafe? Ee. Maaltu hafe? Rabbi beekuu fi Rabbi beekuu fi arkaana Islaamaa malee arkaana imaanaatii fi kiristaanaa hin dubbanne. Ahaa. Rabbi beekuu dubbannee arkaana Islaamaa dubbannee ee imaanaa fi ihsaana hin dubbatini. Waa'ee nabii osoo gaafas dubbannee? Hin dubbanne. Akkas. Maasha Allah. Arra san irratti deebina? Ee. Arkaana imaanaa si gaafadhu? Ee gaafanna gaafadhu. Kam arkaanul imaani? Arkaanul imaani sittatun. Wamaa hiya? Wahiya awwalan al-imaanu billaahi. Ayye. Saaniyan al-imaanu bimalaa'ikatihi. Ayye. Saalisan al-imaanu bikutubihi. Raabiyan al-imaanu birusulihi. Ayye. Khaamisan al-imaanu bil-yawmil aakhiri. Saadisan al-imaanu bil-qadari khayrihi wa sharrihi minallaahi ta'aalaa. Maasha Allah afaan Oromoodhaa itti hiikkaaseedha daawwattootaaf deebifna. Arkaanni imaanaa meeqa? Arkaanni imaanaa jaha. Jahan. Rabbi dhugoomsuu, lammaffaan maleeykota isaa dhugoomsuu, sadaffaan kitaaba isaattis amanuu, arfaffaan ergamoota isaattis amanuu, shanaffaan guyyaa aakhiraattis amanuu. Hayyee jahaffaan. Ja'affaan waan Rabbiin si fedhe toltuu fi hamtuunis isumarraa taati jettee itti amanuu. Maasha Allah arkaana imaanaa jahanis Lafa nuu kakkeesse gaayii qabattan jechuudhatti yaada. Akkasuma ammaas daa'imman keessanis qabsiiftan jechuudhatti yaada. Kam arkaanul ihsaani? للإحسان ركن واحد. Wamaa hiya? وهي أن وهي Hayyee. أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Arkaanni ihsaanaa meeqa? أركان إحسان tokko. Tokkichi. Ati Rabbi gabbaruudha akka waan laaltee ijaan gartuutti, yoo ati arguu baattes duniyaa irratti inni nuu si arka. Maasha Allah. Ihsaaninis tokkicha kana jettee nu dabarsitee jirti. Meeqa kanumatti aansuudhaan teessiraati. Nabiyyiin keenya man huwa nabiyyuka? Nabiyyi Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Mee nabiin kan kee Muhammad jettee, Muhammad eenyuti? Muhammad Abdullah Abdulmuttalib. Ummaan isaa hoo? Ummaan isaa Amina bintu Wahabi. Makkatti dhalate, Makkatti guddate. Abbaan isaa isa dura du'ee inni hiyyeessa. Ahaa, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa dhalatu san abbaan isaa isa dura du'e. Ee, ummaan isaatis isaa waggaa 6 duute. Achi booda akaakoo isaa mana Abdulmuxxalibi guddate. Achii booda mana Abdulmuxxalib, mana akaakoo isaatti guddate jechuun gummaan isaa duute. Ee, akaakoo isaatis isaa waggaa 8 du'e. Hayyee. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam akaakoon isaatis ama 8tti irraa du'e jechuudha. Ee, achi booda adeera isaa Abi Xaalibiitu guddifate. Isa gaafa isaa daa'imummaa isaa Hayyee. re'ee gaaratti isaa oole. Achi booda hadiyaadhaaf ittiin daldale. Umrii isaati ama 25 hadiyyaa sanuu fuudhe. Hadiyyaan ammoo guusan isarra guddoodha. Umriin isaa amar 40 geenyaan Rabbiin isa ergate. Namni xiqqaan tokkos Makka keessatti itti amane. Irra guddaa isaa ammoo lolaniiti Makka irraa baasan. Isa argamee ama 13 Makka irraa baasan. Madiina godaamee ama 10tti taa'e. Umriin isaa ama 63 geenyaan ni du'e. Maasha Allah. Nabiyyi ka'annaka taraa sallallahu alaihi wasallam. Nabiin akka waan nu bira jiruutti dhaloota isaarraa qabdee ilaa umrii isaa nu himte. Mee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam yeroodha du'e, eessatti du'e? Nabiin keenya Madiina du'e, Madiinatti awwaalame. Hay, nabiin Rabbii ni du'a? Ee. Akkamitti du'a nabiin? Inni nama ni du'a wayi maleekaadha. Amma nabiin keenya du'e jechuudha? Ee. Duuba akkas taatu maarraa nabii dubbannaa wayii eeganni du'e? Hee. Yoo du'e yoo du'e kitaaba nu dhiise, hadiisa nu dhiise, amantiisa nu dhiise du'e bar. Ahaa. Saniifuu akkuma waan inni jiruuti amantiin eega jiraatte nuti amantii hordofuu qabna jechuudha. Ee. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mee deesiraati, ati Rabbi ni jaalatta? Een jaaladha. Mee maaliif jaalatta? Harka bareedaa kana naa kanne, miila bareedaa kana naa kanne, gurra bareedaa kana naa kanne, ija bareedduu tana naa kanne, atis bareedaa kana naa kanne bar. Aha, anallee sii kanne. Ee. Atillee naa kanne. Ee. Tanaaf Rabbi jaalatta? Ee. Alhamdulillahi Rabbil Alamin jiqa duba. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Faaruun tanuma Rabbiitii mire. Ee. Maasha Allah, Rabbi si haa jaalatu. Amiin. Rabbi si haa jaalatu. Amiin. Ati duuba yaa teessiraati nabii Rabbii yoo ni jaalatta? Een jaaladha. Sallallahu alayhi wasallam. Ni jaalatta? Ee. Maaliif jaalatta be? Badisaan Rabbi na barsiise, amantii bareedduu tana naaf fide. Maasha Allah, maasha Allah. Ammaa soomee maaliif jaalatta? Bar isaatu dubra jabeessaa jennuu dhabbate. Mee akkam jee? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تركه البنات فإنهن المونسات الغاليات. Akkam jechuudha? Dubran jibbinaa. Dubri isin bu'aarsiti. Qaaliidha. Saniifin isin bu'aarsuu dhufe daawwattoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkuma na goote yaa teessira. Maaliif dhaammatta daftee? Ni gaha. Daawwattoota keenya laa takrahul banaati fa innahunna alghaaliyaatul mu'unizaatu isin jette micishii. Dubran jibbinaadha dubri isin bu'aarsituudha qaaliidha jetteeti qaaloomina himtee nabii rabbiitillee wanni jaalannuuf sani jette. Akkana jetteemi? Ee. Maashaallah akkasi saniifin isin bu'aarsuudha dhufette. Duuba bu'aarsuun arraa booda motti fufta ganaa. Ittiin fufa ganaa. Fuulduratti insha Allah jiga. Fuulduratti inshallah. Mee du'aa inaan rabuusi mee taraa takka. Arra ummaatii yaafiin godhe du'aayi. Hay maaliif naan gootoon? Bara aaqni barra ummaatii irra guddaadha. Ka ummaatii irra guddaadha. Ee. Kiyyarra moo? Ee. Ajaa'iba. Akkamitti? Hadiisa qaraateen beektu? Niin beeka niin beeka. Duuba akkas taatu guyyaa dhiyoodhaatu naan goone du'aa ati. Si godhe guyyaa dhiyoodhaa bannaa godhe na dhaamatte irra ummaatii yaafiin godhe. Aya taate godhi kaa. Yaa Rabbi yaa Rabbi ummaatii rizqii gurguddootti kan. Amiin. Yaa Rabbi ummaatii hadiisa barsiisi. Amiin. Yaa Rabbi ummaatii gammachiisi. Yaa Rabbi ummaatii fi abbaa kiyya gaariirra wajjin jiraachisi. Amiin. Yaa Rabbi fila keenya hundaafuu toli. Amiin. Yaa Rabbi daawwattoota keenya hundaafuu toli. Amiin. Subhaana rabbika rabbi رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله. آي آه. نحبكم في الله ربي يجعل إذن جالنا إذن قيا برا مسجن تابراتي ولتديبنو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.